Gargaarsi uummata keenya Karrayyuu Aanaa Fantaallee sababa kirkira lafaatii fi sababa hongeetiin buqqa'aniif taasifamuu itti fufee jira. Egaan akkuma beekamu abbaan bokkuu maltiimiidiyaa fi qaanqee show obbo Habtaamuu Lamuu godina Shawaa Bahaa Aanaa Fantaallee ganda Xuxxuuxitti argamuun sababa kirkira lafaatiin qe'ee isaaniirraa kan buqqa'anii fi beelaaf saaxilamaniif gargaarsa garaa garaa geessan. Gumaachas godhaniiru. Uummanni gargaarsicha isaaniif kennameef obbo Habtaamuu Lamuu baay'ee galateeffatanii kennaa isaanii akka fudhataniin uffata aadaa Karrayyuu itti uffisanii eebbisanii galateeffatanii geggeessaniiru. Egaan obbo Habtaamuu Lamuu midhaan nyaataa yookaan daakuu saba kanaaf geessee isaaniifillee gumaacha godheera. Baay'ee galatoomii ittiin jenna. Egaan namoonni garaa garaa akkasuma namoonni saba kana gargaaruu dandeessan akka deemtanii gargaartan, akka gumaacha gootan, akka birmannaa gootan gamanumaan isiniif dhaamna. Habtaamuu Lamuu abbaa bokkuu maltiimiidiyaa fi qaanqee show guddaa galatoomii gargaarsa goote kanaaf guddaa galatoomii Waaqayyo baraaf jireenya kee haa eebbisu jennaani. Maarree egaa saba keenya kana haa deeggarru kadhannaadhaan bira haa dhaabannu waan dandeenyuun gumaacha haa goonuun dhaamsa gonfoo miidiyaati. Galatoomaa ammallee namoota garaa garaaf sheer gochuu hin dagatiina gargaarsi kun akka itti fufuuf waliif qoodaan dhaamsa keenya. Shaaloom.